Egaa obboleeyyan kiyya koomentiin kun maal jedha seetanii gaafiin akkana baay'eetu na dhiyaate jechuudha. Kontiraata yoo xumure mana jijjiirachuu barbaade hoo akkamittiin jijjiirachuu qabaa jettee obboleettiin keenya kun kontiraata yoo fixeetiin jedhe akkamitti mana biraa jijjiirachuu danda'aadha gaafiin isii jechuudha. Ijoolleen baay'ee warroonni haaraa biyyarraa gara biyya namaa deemtan warri reefu waggaa lama xumuruuf yookaan waggaa lama keessa jirtan wanni kun isin dhiba jechuudha. Kanaaf sirriitti dhaggeeffadhaa waliif dabarsaan isin jedha. Kontiraata kee erga xumurtee booda jechuudha gara biiroo keetii deemuun biiroo durarraan dhufte san kasi fudhate san jechuudha. Biiroon kamiyyuu haa ta'u isas yoo ta'u baate biiroon kamiyyuu mana sii jijjiiruu danda'a. Xumurte taanaan kontiraata kee erga xumurtee booda jechuudha. Namnummaa dirqama nama dura biiroo duraa san ta'uu hin qabu jechuudha. Biiroon kamiyyuu biiroo kenna haa ta'u malee ka Itoophiyaa haa ta'u malee sii jijjiiran jechuudha. Namni kamiyyuu sii jijjiira jechuudha. Kun rakkoo hin qabu. Sii galee dirqama nama durarraan dhufte san ta'uu hin qabu jechuudha. Ijoolleen baay'een dirqama nama durarraan dhuftan san barbaadan lakkoofsa nama sanii hin qabnu akkamitti biiroo kiyya biiroo biraa irraa nama biraa irraa jijjiirachuu danda'a kan jettan hedduutu jira hin dandeettan jechuudha. Seera keessan eega xumurtanii mirga keessan jechuudha mana jijjiirachuun. Maaliif seerri isin cabsitan hin jiru kontiraata isii erga ofirraa xumurtanii jijjiirachuu dandeessaniin isin jedha. Biiroo nageessi jettanii gara biiroo deemtanii jijjiirachuu dandeessan jechuudha. Isin galee dirqama nama durarraan dhuftan san kan isin barbaachisu odoo hin xumurin yookaan ji'a muraasa dalaydanii yookaan ji'a jaha dalaydanii yookaan ji'a jaha gadi ji'a sadii dalaydanii haalli isin cimee manni sun isinii ta'uu didee waan garaagaraatiin yookaan miidhaan garaagaraa isinirra gahee yookaan kan daraaramtan yoo ta'e mana san keessatti dirqama eenyu isin barbaachisaa namarraan dhuftan san jechuudha. Isin galee nama dura isin fide san dirqama nama santu isin sirreessuu yookaan waan sirraa isin sirreessuu danda'a yookaan immoo achi isin baasee mana isin jijjiiruu danda'a jechuudha. Isin galee immoo yoo xumurtanii mulu xumurtan wannummaan takka isinirra hin jiru waan ta'eef idaan isaanii isinirra hin jiru waan ta'eef maaliif isaan sababa biiroof birrii kafalanii isin fudhataniif yoo isin odoo hin xumurin kontiraata isaanii mana jijjiirachuu barbaadan nama birrii irraa fudhatee isin isaaniif kenne san isin isaaniif ramade san isa wajjin dubbatanii yookaan birriin isaanii haga ta'e deebi'ee fi isaanii walitti dubbachuu qaban jechuudha. Isin galee namni biraa isin jijjiiruu hin danda'u. Dirqama nama san ta'uu qaban isin jedha. Erga xumurtanii booda immoo wanni nama biraa isin barbaachisu nama duraa san isin barbaachisu hin jiru abbaa barbaadan irraan biiroo barbaadan irraan jijjiirachuu dandeessanii. Gisee jijjiirachuuf deemtan immoo kontiraata keessan xumurtanii guyyaa 28 wayii hin jira. Guyyaa 28 san immoo mana kontiraata mana jirtan sanitti xumuruu hin qabdan maaliif? Mana jirtan sanitti xumuruu hin qabdan isin sun boonasii waan jedhamu isiisa yookaan biyya galuuf yookaan hojii jijjiirachuuf kan isinii kenname mataa keessaniif jechuudha. Warra bira jirtan saniif osoo hin taane maaliif guyyattiin sun osoo hin dhumin ati mana sanii yookaan jijjiirattu ta'ee guyyattiin sun odoo hin dhumin waraqaan isii hojjetamuu qaba. Sii galee mana sanitti kan ittiin fufne yoo ta'e yeroodhaan jiini tokko yoo si hafu jiini lama yookaan tokko yoo si hafu mana san jijjiirachuu qabda achi bahuu qabda maaliif booda qaraamaa keessa galtee adabbii keessa galtee higgootti taata seeraan ala taata namni immoo qaraamaa sirraa kafalee aramni biraa immoo si hojjetuu hin danda'u jechuudha. Hin dararamtaa guyyaan adabbii sirratti lakkaa deema waan ta'eef gizeedhaan of eegdanii jijjiirachuu barbaannaan gizee mana sanii bahuu gizee warra sanitti dubbachuu isin galee biiroo nageessi biiroo deemuu qabaa jetteeni giseen deemuu qabda jechuudha. Guyyattiin sun yoo dhumattee isin jettee haga namni biraa si fudhatee haga sirraa hojjetamee waraqni jedhutti ati adabbii keessa seentaa adabbii san immoo sirraa hojjetuuf namni hin ulfaata jechuudha. Baay'een isaanii adabbii sirraa hojjetanii sin fudhatan waan ta'eef ijoolleen keenya kana sirriitti beekaa. Deemtanii immoo biiroo haga teettanii guyyaan sun waan isin fayyaduuf guyyaan sun isinii kenname jechuudha. Kana sirriitti beekaa ijoolleen baay'een kana beeytan. Mul'achi gootanii akkuma nama mana sanitti itti fufuu heduu waan waraqatarra jiru kontiraata keessan mul'achi gootanii eega fixxanii booda dubbatan jechuun kun immoo sirrii miti. Isinii galee takka biyya isin galchiti takka ammoo achumatti itti fuftan jechuudha. Gaafa waraqanni keessan isinirraa dhumeetiin jedhe. Kanaaf waraqata keessan odoo hin dhumin jijjiirachuuf yaada qabdan taanaan gisee dubbachuu yeroo jiini lama isin hafu jechuudha.
Akkas isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa. Yeroo baay'ee ijoolleen baay'een kana